في دين سا دين أورمون ما في أورميا بلش دين هندي أورمون سربيع موتومان أما جروخون دين يروتي أنا في دين يروتي موتومان كون أورمو أكا ملي ميد أجرة كملي فيت أجرة أكا ملي قول أجر أورمو جنة سنديتان كورنان كيسا دبرخانا واحد دو أجريتو رجاه دوس نيك أمنا Okay. Mootummaan kun fakkeenyuma fudhanne filmaatuma dheengadda teessan keessatti bakkoota ABO'n itti dorgome akka waan namni tokkollee baalan darbinii godhee warri kottee duudaa immoo parsantii 6 je jibbanna ABO fi Oromummaa irraa qabu ni beeyna jechuudha mootummaan kun jibbanna hundee qabsoo Oromoo irraa qabu ni beeyna ammoo diina yerooti ummanni Oromoo jabaatiif irraa kaasuu danda'a jechuudha diina hundee waan hin ta'iniif warri single fatheronni ala kana galan jechuudha ka amma mootummaa kana jala hiriiranii jiran ka ala kana sababa adda addaatti deeme mootummaa kana jala maxxananii jiran waan isaan guyyatti Oromoo irra godhanni agarra shira isaan xaxanni agarra jibbanna isaan mooraa qabsootii fi qaroolee Oromoo irratti hojjetanni agarra Hummal garsiisa fedhii yerootii ja'anii fedhii temporariitiif ja'anii ummata isaanii warra kalee wajjin waan biraa dhiisa nama biraa dhiisa warra kalee wajji qabsoo godhaa turan warra kalee rakkoo meeq wajji arkaa turan hoggaa dabarsanii kannan agarraa jechuudha amma kanneen single fatherota ala kanaa biyya galee jechuudha dargaggeessa Oromoo garee 120 faa tolfate Oromoo miidhaa jiru jechuudha. Kara kaanitti adeebino. Qabsoon Oromoo yoomii as diina wajji fira tahuu jalqabde. Qabsoon Oromoo qabsoo ifirra hirkannooti jenne sababa itti qabsoo tana jalqabneef ni beeyna. Waan qabsooyinuuf ni beeyna. Eenyurratti ka qabsooyinu ni beeyna. Yoomii as qabsoon Oromoodha. warra maqaa lafa Oromoo jijjiiree buzaamo jedhu warra yaabbaataachin beeta mangist maqabbal allabin jedhu warra inyala ሃይማኖት ነው የምንታገለው አገሪቷ የኦርቶዶክስ ናት jedhu kana wajjin qabsoon Oromoo akkami fira tahuu dandeessi warri wajji fira taane jedhu kunoo sadeen kana keessa akkamii wajji dhaabbatan waan sadeen jarru kun lafa kaayyate wajjin akkamii wajji dhaabbatan wanni irraa dubbannu waan Oromooti wanni irraa dubbannu waan sabaati qabsoon Oromoodha qabsoo dhuunfaatii miti qabsoon Oromoo qabsoo sabaati qabsoon Oromoo qabsoo ummata Oromooti qabsoo namni tokkoo fi namni lama murteessuu miti haga yoom shira qabsoo keessa hojjetamu saba kana dhoofame diina kalee irra qabsaawamaa ture wajjin firooma uummachuun kun eessaa dhufe ABO diinettee farrajdee warra amantii teenya babal'ifna nuti haqite ol aantummaa amantii teenyaatiin biitituun buluu qabdi jee warra gabbehee labsu warra hayyoonni isaanii lola naannawa Amaaraa keessaa fuunee naannawa Oromiyaa keessa babal'isuu qabna jedhu kana wajjin qaamni firummaadhaan uummadha jedhu diina Oromooti jechuudha diina Oromooti Oromoon maaliif kaleerra qabsaawe lubbuun qeeroon lubbuun qarree lubbuun abboo fi aayyoo Oromoo 2014 15 16 17 18 maaliif caccabte eenyu firraa kaasuuf ture arroo eenyu wajji firoomuuf fiigaa jirtan yoo gartee warri faannoo tokkoof adeera ta'e tokkoof abbaa ta'e tokkoof ammoo abbaa biddeenaa ta'e ifa baafadhaa himadha hidda dhalootaa waliin nu jira adda cituu hin dandeenyu olaantummaa amantii ortodoksii ta'e isaan ja'ansani wajji qabsooyne biyyatan isaan harka deebifna jaa ummata Oromootiif hima okay
qabsoo teenyarraa harka fudhadhaa jettan gaafa feetan eenyu isin ka qabsoo teenyarraa harka fudhadhaa namaan jettan eenyu abbaa qabsoo isin godhe qabsoo sabaati taphaa miti qabsoon gati itti kafale oromoon gaafa feetan oromoo gandaan adda diidan gaafa feete amantiin adda diidan wahuma opidio piipin ganna sadde godhaa ture ganna shanan dabre kana godhaa turtanii jechuudha arra garuu san cufa gootanii ellaan dhumni keessan faannoo dhaggaluu ture jechuudha ummata oromootiif ummanni oromoo haati beekuu qabdu warri faannoo kun ummata tigraay ka amantii takka wajji qaban warra ka seenaa tokko waliin himatan waan isaan godhan agarte jechuudha yoo dhufanati gara laafina tokko siif hin qaban oromoo gara laafina tokko yoo si dhufan si balleessuuf malee si balleessuuf malee nagaan si hojii jiraachuuf miti akkuma gartee mallee dhaadatanii ummanni kan alaa dhufee galchuu qabna ja'an tokkoon kee humniti amma ximdoo ettee yaatu tun oromoodhaaf tigraay daran genocide oromoo irra geggeessite jechuudha sirni piipii oromoo miidhee 100% I agree on that garu piipii hojii walloluudhaaf nyaapha fiddee oromoon ficcisiisuun qabdu haga finfinnee walji deemna haga finfinnee wajji deemta haga finfinnee wajji dhufta heega finfinnee seentoo sagantaan ati qabdu maali TPLF fi faannootu si wajji lolee finfinnee dhufee oromiyaa fudhadhu nuti Goojjaamii fi Gondarii fi Tigraay deebina siin ja'a yakki qabsoo oromoo irra dalagamu jiru kun cubbuun qabsoo oromoo irra dalagamu jirtu tun dhiiga ummata oromootiif yaadanii hegaree oromootiif yaadaniiti miti power struggle ango arra akkuma gartee maraataan kiiloo 4 jiruu fi warri kaan itti adda fudhatetti jerri amma ximdoo ettu tunis anguma san fudhattee adda qoddattee taa'uuf jechuudha bilisummaan oromoo abjuudhata waraanni bilisummaa oromoo kanaaf qabsaa'e waraanni bilisummaa oromoo dhugumatti bilisummaa ummata kiyyaatiif jee daggal oromoo keessatti lafeesaa cabsee dhiigasaa gannaqee arra ximdoo qabee fidee finfinneetti ummata oromootirra lola banuu deema kana sagantaan waraana bilisummaa oromoo kana wanne waraanni bilisummaa oromoo itti qabsaa'eef irra qabsaa'ees kana wanni waraanni bilisummaa oromoo dhiigasaa gannaqaa fi ture arra akkamit dhaabbattanii faannoodha wajjin tumsa uummanne oromiyaa seenneettan ellan gaafa wallagga baatti kasi faannoon oromoo fixaa turteehu faannoo oromoo fixi fincinaatu kaayettanii ellan duuba teessanii gaggeessaa turtanii jechuudha san nama agarsiisa wanni jiru as achi wanni jedhaniin jiru jechuudha fedhu abbaan biddeena keetii amaarata fedhu abbaan kee nafxanyaata an dhimma oromoo irraa hin haasawa an ummata amara akka sabaatti rakkoo irraan qabu garuu faannoon diina ummata oromooti inuma diina ummata biyya saniiti faannoon faannoon barta dheengadda morma ilma oromoo murtee akka alaabaatti mukaffanniftee magaalaa isaanii geeffatte faannoon barta wallagga baha akka jiru jim goote waan isiin gootelleedha irraa haquudhaaf saabunni isin hin binne hin jiru ala kana saabunni isin hin binne tikkolleen qaanfattanii lubbuun oromoo akkami baargeenii siyaasaa godhattan akkami lubbuu ilmaan oromootti dhiiga gannaysiiftanii lubbuu kafalchiiftanii faannoodhaan wajji angoof qabachuudhaaf fiidan singil faajarootaan baana biyya keessaayis garee 120 tolfatee dargaggeessa oromoo muttu godhu jiru singil faajarii biyya alaatii gale arralle ala kanatti oromoo jeeqee ximjoo jee fiigee faannoo ganda keenya naquu deemu singil faazaroota maa gatteessanii ilmaan keessaniin guddifanne tokkoon oromoonni qabsoo tanarraa dubbatuuf dhiiga obbeleessaa obbeleetii adeeraa adaadaa
eessumaati turragganne qameechu tanaaf irraa dubbanna. Barreeffame keessan garii keessatti nuti adda bilisummaa Oromoo dabalamne bara 2004 jettan. Isinuu beebiidhaan madhalattanii waan Oromoo irraa haasa'uu hin geenye jechuudha. Waan Oromoo irraa haasa'uu hin geenye. Oromoon kana ragaa haa bahu. Murni ABO diina godhate akka diinaaf farrajee fannoo fira jedhu. Oromoon akkamiin ilaala? ABO ganjo'an dhaaban baana, not individuals. ABO nama tokko oli. ABO nama dhuunfaatii miti. Akka amma duratti Abiyyi maal jeessa warra tokkoon xuutna kaashoo je'eni ijoollee ma xuutna kaashii tana garta ijoollee qaama isii guddise nyaachaa jirtu tana qaama isii guddise irra diinummaa labsitu tana qaama isii guddiseen ergamtoota diinaa jechuudha ergamaa faannootiitu ergamtoota diinaa je'ee quba nama laataa jechuudha. Yo aangoo barbaadan qaamuma hojii wal jirtan kan hojii maana so'inere faannoo kaabaa fiddanii uummata Oromoo irra genocide gaggeessuudhaaf kafoolachaa jirtan. Siyaasaan jibbannaan taatu. Okay? Mana hakimaa dhaqaa. Jalasi diagnose hinaaffaa amma dawaan argamteef jedhan. Amma hanguma dargaggoonni ABO'n amma gabbaasee filmaandi fedhu jiraatu fedhuun jiraatin. Okay? Haguma gabbahanii miidiyaa irra mul'atanii dubbatanii fi bilet pressuriin keessan hanga mataa keessa isin face. Haga onneen isin dhaabbattu takka. Abalu diina hojii dalaga. Abalu maali hojii dalaga. Ati hoo ka diina hundee Oromooti hojii dalagu jirtu. Barre Phiiphiin dufka qabarattish jennaan kufte. Ati hoo ka diina allola amantiitiin gaggeessa ummata amantii biraa deemuuniin belleessa kajoo ati kadhaabbattu. Diina siinin jedhamne akkamiin warra biraa kadhaabbate mirga isaatiif fedhu elekshinni ajiraatu fedhu hin jiraatin akkamiin diina ettaan. Gubboodha nyaatan kana nyaatan ati bakka irraa gubboo nyaachuu jirtu namni hin beeku. Namni hin beeku. Akka ijoolleen dargaggeessi sammuu qaroo qabu kun dargaggeessi kanatti haasa'u kun ka haasa'uun isaa Oromoo onnee qabbaneessu kun eessumaa addi bilisummaa Oromoo fidee tartaa tardaa beektaniiti mari'attanii gubattanii. Maal taatan obboleeyyan keessanii jabaadhaa isinis waan dandeessan godha. Nutis waan dandeenyu goonamaan jenneen. Moofaannootu jara san belleessaa isiniin jee silaayis dirqama namni amata afur ka dirqamni isinii kan namu jiru. Amma namni ammuma se'aa miti. Ammuma se'aa miti. Gaafa jalqaba waliin buuneedha kan kana godhaa jirtan. Ka qabsaa'ota Oromoo taargeet gootan warri Oromoo faannoodha. Ijoolleen singilfaazarii kun amat afur dura hogganoota dhaabaatii fi sabboontoota Oromoo irratti xiyyeeffatan. Kalakki kun akkanaa miti addi bilisummaa Oromoo karaa nagaatiinis karaa hidhannootiinis diplomaasiinis ni qabsaawaa dhaaba kana maqaan balleessina warra isiniin jechaa ture kam godhaa baatan. Gabbaafna. Tanaaf akka waan goota taatanii wixwix hin je'ina. Gootummaa keessanii sadarkaa keessanii beeknaa jechuu barbaadeeti. Amma ijoolluma firii lameen amma Oromoo dura mul'attu tan akkamitti eliminate goonatti riba dhabdanii jirtan. Tanaaf kophee isiniin qixa uffadha. Hoggaa fiiddanii sanguma fiiguu dandeessan fiigaa. Haga fiiguun dandeenyan fiigina. Qabsoon Oromoo qabsoo sabaati. Irraa dubbanna ummata Oromoottis ni himna yakkatti as deemu keessaafuu Oromoon dhiiga Oromummaa waliin qabna. Amantiin ta'abbaati yenni finne kana. Amantiin nama keessa nam tokko interfere hin godhu waan abbaan filateedha. Garuu diinni as deemu kun Oromoo tokko amantii tana qabda jedhiisuuf hin deemu. Himachaa jiran ka dubbatachaa jiran ka labsachaa jiran ka Oromiyaa dirree dhiigaa gooneeti
lola amantii labsine ol aantummaa amantii teenyaatiif eenyummaa keenya mirkaneessinaa jedhanii miti. Ijoolleen singil faazarii kun genocide kana jara kana hojii Oromoo irra gaggeessu deemti jechuudha. Tokko abbaa isaatiitu nu erga, tokko abbaa biddeena isaatii nu erga, kaan eenyu kan nu ergu hin beeknu gana qorannaa. Gaafa feetan Oromoon ol ka'aa jettan, gaafa feetan gattaa jettan, gaafa feetan ciisaa jettan, gaafa feetan fiigaa jettan, ummata kanaaf tuffii hangana kana eessaa fiddan isin? Tuffiin hangana geessu kan ummata kana tuffattan eessaa dhufti? Ajjechaan makkana maxxansitan tana, ajjechaan tun amma 8 dura iyyaan baane nuti. Gaafa cal jettan, garuu dantaa siyaasaa ittiin galma geechuuf jecha ol facaaftanii jechuudha. Dantaa siyaasaa galmaan geechuuf amma wal jala maan dubbatinaa gaafa wanni kun ganama ture. Gaafa dirooniin akkasii wallagga fixu. Gaafa akkasitti AK-47 ummata fixan. Gaafa akkasii ummata julmaan rashanan. Soommana turtanii. Moo akka warra ahlul kaaf quraana keessa ja'ame sanitti ama 350 raftanii haftanii amma kaatanii hirriba. Eessa turtan gaafas? Hailuu gonfaa kanoo hailuu gonfaa ana ka diina Oromootti ilaala. Maaliif qaccee Oromoo ka urgufaa jiru isa jawaan inni itti amanuuf. Garuu hailuu gonfaa ta'e hojii kafiigee abaa'oo balleessuudhaaf attafachaa ture eenyu ture. Ijji tiyyatuudha waliin isin nagarra waan isin godhaa turtan jette nama odoon ta'in. Ijji tiyyatuun naaf hin kennine. Gaafas maalimin ummata Oromootti waan amma hailuu gonfaa godhu jiru. Moo gaafas dantaa tokko waliin qabdanii abaa'oo balleessuudhaaf waliin kakattanii waadaa seentan. Hattuun waa waliin hatteeti hoggaa adda fudhattu walloltii jedhan. Sanumaatu ta'e. Kanaaf ummanni Oromoo waan hailuu gonfaa godhu jiru ni beeka. Waan abbaan fedhe biyya san keessa godhu jiru ni beeka jechuudha. Okay. Amma wanni isin godhaa jirtan maca jiddu galli kana si godhee lola rakkaasi. Nama shaambu jiru faadha arsii jira jettan. Hin qaanfattani xiqqollee. Waan namni barreessee isin erga qofa maa dubbiftan? Why you don't evaluate mangoone? Back check mangoone. Wahuma isini kana maxxansitanii. Qabsoon Oromoo akkana galman geessu. Kun qabsoo Oromoo gaggeessu odoon ta'in Oromoo irra yakka hojjechuudha. Qabsoo Oromoo dabarsanii nyaaphaa kan nu jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoodha dhimma qabsoo sagattaa wajjaasaa qaba. Ummanni Oromoo karaa kamiin nu baasa jee mari'achuu qaba. Ummanni Oromoodha wareegni isaa kun yoo gatii inni fedhuuf hin geenye haga yeroon isaa dhuftu silent ta'uudha qaba. Fedhii individualota galmaan ga'uudhaaf dargaggeessi Oromoo dhumuun irra hin jiraatu. Yoo ammoo waraanni bilisummaa Oromoodha kakaayoo fi akeeka isaa beeknu dhugumatti kanuma ilaalcha dur qabu san yoo ta'e waan kana godhe faannoodha wajjin Oromoo irra yakka hojjete inni nu. I am sure waraanni bilisummaa Oromoon godhu. Gareetu jira. Akkuma gartee addunyaa tana nama 8tu paawar addunyaa kanaan deema jedhanii miti hawaa godhu. Garee tana keessaas nama 4tu jira ka Oromoo irra yakka hojjechuu jiru. Nama 4. Warra isaanii ala namni biraa waan biraa tokko hin beekne. Okay. Afran kun wajji baratan, wajji nyaatan, wajji guddatan, olla turan, maal turan 2004 qabsoo dhufan jechuudha. Akkamitti qabsoo dhuftaniis isiniimu barbaachisaa taanaan numa himnaa jechuudha. Kanaaf qabsoo Oromoo ta akka shittootti urgooytu. Qabsoo Oromoo ta akka ilillii urgooytu fuutanii dikee namaatirraan hin dhaqina. Fuutanii sagaraa namaatirraan hin yaa'ina. Ummanni Oromootis if numa dammaqa ifiis ni arka ifiis arkee jira. Ifiis arkuuf ta'a. Gaafa isin faannoo wallagga baatii baasuu diddaniin isinitti hime'an. Yaadatta waan naan jettanis waan jettanis ni beektan. Ni beektan waan jettan. Yeruma sanuu sagantaa tanaa ture jechuudha.
أمة أورمو خساب لسه شفت ساني سبلتا شفت سا أما أجيتشا هدود أهم نامتي مين نمو كما لما في خود أسديت ياز خخرا ريفكا ولي لكوينوت شفتي لا تقول لك كون تكون الفات وقولي نينيو قلتي قولي نينيو قلتي يوريف كان لكوينين جولي خرا أرماتا مكينا قوتو قافا ديبتو مكينا غرا قلتينا ما خودتو كو أجيفتي إنيو غرا قلي لالي جولي سن إنيو أجبوتي ساني دبتي جولي سن أدو إيساياتو أكاسي دمتي ودي تمنا ودي تمنا تنف سوتا جاء سوتا يؤجتن سوتا قرينا مورانتي التورمو سوتا يؤجتن نمني ولي الراجب بانك أبو نجرو قارو قبصو أورمو لا تشيلو قبصو أورمو تينما دبسا لا تشيلو سبقنا تينما دبسا جولي ورا بزامو أتشوما بزامو وجي بس عمله بزامون اسم في الدني أوروميانا يتن ولماني أوكيتاتن أمني أورومو تشيخو اتفانو بادتون كابو تشيخو اتو أوبيديو لما دا بادتون كابو أوبيديو خليتو لالان سير رمباني أوبيديو أما تسديم توليسي تخليتو لالان سير رمباني أمة أورومو وانغري وقا أركان وساني بردبرون it is not necessary وري خاني فأباب الدينا خاني فأديرته تاعني واني سانجان أوروميان دري كيامان كيسا قبتو قبدي أوروميا جيها شوفان إبدتك أبسيسو قمنا أتشيبود اللولا أمنتي خافني أولان تم أمنتي تينيا مركاني فنا خانا دورا بوتين نافذو زيمتا يو إيرتاتي إيرتي بو كفتامتي أنغوتي تبو كفتامتي يو غوتا تادي دي مولا قباخي سافانو باسي دين باسي صداتا هلا جراكا نيولي ديبنا تفانو تانا ليسو فينتين بلا أورومو تسديمتو أورومو نما فلا بربادتشو لكب أورومو تي بلان أسديمتو بلان جولين أفرانتو أورومو تين أسديمن يوخان أكما يسانجان أولا أنتما أرتودوكسي سوى جلاب سوداف يوخان كيلو أفرق أبتاني إسان وارديا مناتا هوداف يوخان لولا أمانتي أوروميا كيسان نسان قدوداف سادين كنار كيسا خم كيسا جران أمني أورومو غافو غوچا مراتا كيلو أفوري خوني ردبري أكاد تخاسوني بيخا كوي وسن برباچسو غافس توكمان ساهو منا وغاته توكمان إسيني في بيبي فاچافتن بيبي نس توكمان أورومو فاچافته أوروفانو تنس توكمان أورومو أكمل الديد أنا خانتي قروا يا ريكفرين أجايبوا أن إسنتهو أكمل توكمان أورومو جارا ماجرا أكمل جباچا جرا قوا ساني دوبا دي بيچا دلجان قوا ساني دوبا دي بيچا دلجان قافو أورومو فاچافتاني أچي فاچافتاني أس فاچافتاني كامبي غندار ددمتاني نسم بي خمم تكك فغاتن نيوسان أفراني قردو تيرجعي خا إنتليجنسين كابدو قردو إرجعي قردو تي إرجعي كمان أن قرد ده الكنيجو يا إرجعتي وري أورومو ديجو وري ما بيران عندهم قردو تي إرجعي أشيبو ده سوينا أمني أورومو مريا تشوك أبا أمني أورومو ودي دفوك أبا
جون ديدمي تيورا بيجي جون قافا ديدمي زاخد لما كديسيتي مري قداتو جرا مري سبونتوتو أورمو مرين كون ديني أورمو إنيو في أورمو إنيو خجو أورمون إنيو أجي أليانسي ومچو قبل إنيو أجي ومچو هنك أمني خجو في أفن فاجي موراك أبسو خيس جرتو سينا برد إيرا تبي فأداتين غرق غلاد افتيس يرو إتي بيتوني نيفي هايوني بكسان توراني في وان كان يبوني خيسك بقبان نوف إبسانتها جون ديدمي ولا غريو ربي جي والتجي سبونتو تورمو فوكسين قدان